kaayyoo Oromiyaa keessatti walqaayitiin uumu agarsiiftuu garagaraa fudhanneetu kana ibsina amma. Kanatu deemaa jira waan ta'eef. Lafa Oromoo fuudhanii warra bara Ihaadeg keessa bara Ihaadeg duras barreeffamaan taratiidhaan lafa akkasii kan kooti lafi sun kan kooti jedhanii warra himatantu jira. Ila kuni jettee miti. Kana namni waakkachuu danda'us waan jiru miti. Macaafa meeqatu tuulamee jira laani kana guyyaa tokko guutuuyyuu macaafota sanaayyuu dhayee hin fixu. Eliitiin Amaaraa kana godhaa ba'eera. Oromoon biyya hin qabu biyyi kan keenyadha kan jedhu barreeffamaa ba'eera. Propagaandaa ta'ee bara waraanaa yeroo Oromoo irratti waraanni baname bara 2019 irraa kaasee miidiyaan ituu hin hafin miidiyaan mootummaadhaa ituu hin hafin Oromoon biyya hin qabu jedhamee nutti himamaa ture. Kana waan nuyi har'a geenye baalarra bubuusuu dandeenyu miti. Namichi kun eenyu? Yilqaal Geetinnati. Abbaan mootummaa Abiy harkaa qabu eliitii Amaaraatii jedhe. Dubbiin sun dubbii dhugaati. Yeroo isaatti. Amma garuu waan jijjiirametu jira. Nuu ta'a jedhanii dhaqanii itti galanii. Olaantummaa arganna jedhanii dhaqanii meeshaa ta'aniiru. Har'a warri Abiyyiin bira goranis yeroo sana jechuudha warri Abiyyiin mormanis wal duukaa tumamaa. Maaliif kaayyoon Abiy tokkitti humnoota bu'uura hawaasummaa Itoophiyaa keessaa qaban hunda caccabsee daaraa godhee mootii moototaa ta'ee ba'uudha kan inni barbaadu. Kanuma duwwaadha. Gaafa sana immoo filannoon isaa maa inni kan jedhu inni wal falmisiisaa miti. Gaafasis Oromoon barbaadu. Hin barbaadu. Amma godinaalee Oromiyaa keessaa qubsuma Oromoo buqqisanii warra cal jedhee hawwiidhaan taa'ee amuummatu hidhachiisanii Oromootti fiduutu jira. Kaayyoon isaa maanni hin haasofne. Milkeessa sin gaafadha dura. Karrayyuu lafa lafi fudhatameera. Shawaa Kaabaarraa lafi fudhatameera. Kana achi deebinee waan haasofnu miti sila ati daataa xalaa mootummaa bakka buutee xalaa barreessite kootii gootee nutti himte. Horro Guduruuti amma gandoonni baay'een fudhatamaa jiru. Dhugaadha kun fudhatamaa jiru. Namoota afaan Amaaraa haasa'an Abiyyi fideerra qubsiisaa jira. Abiyyi fidee qubsiisaa jira. Maa inni kaayyoon kana maal gochuu barbaada Abiyyi? Milkeessa. Maa inni hubannaan kee? Akkuma ati jettee amma dubbiin fagoodha. Walqaayitoota baay'eetu Oromiyaa keessatti hundaa'aa jira. Dachee wal dhabinsaa godhaa jira Abiyyi. Dachee Oromiyaa. Jalqabaa mee duubatti deebi'een waan tokko waan yaadadhu jira. Gaafa ODP'n jiru Finfinnee kana dantaa addaa Oromiyaa Finfinnee irraa qabdu maaliif amma hin deebisnu? Seerri bahee haa deebi'u jennee gaafan. Ganama isaa maal godhaa? Bahar Daar irraa ibsa akka bahu godhee dhaqee tabi. Finfinneen kan Oromiyaa bitan jedhu warri Bahar Daar ibsa akka baasan godhee. Asii immoo walitti nu qabeetu ila kunoo ilaala. Warri Bahar Daar natti ka'anii mu'aa dhuma Finfinnee kana lammata kaasina. Seeraan wanni deebi'u hin jiru kana booda. Maal jechuudha kuni heera biyyattii irratti waan Oromoodhaa barreeffame waan mootummaa naannoo Oromiyaatii barreeffame dantaa addaa Oromiyaan Finfinnee irraa qabdu karaa seera qabeessaan mirkanaa jedha heerri biyyattii seerri haa ba'u heerri nu eeyyamannee gaafsan warra Amaaraa warra naannoo Amaaraatu kunoon irratti ka'aa jiru lammata kaasinaa waan akkasii jedhama hin hafeechuma. Amma dantaan addaa Oromiyaa Finfinnee irraa qabduusa amma namni waa'ee kanaa kaasaa waa'ee kanaa naasawu.
Dantaan addaa amma saamichadha malee namoota bilchiginnaa deeggaran namoota abiyyiin deeggarantu qircaa hirata lafa saamaa qabeenya saamaa kana dantaan gaama. Ammas akka jala murtee dabartuuf milkeessa dhiifama gargarsa kutukootti jaluma murtee akka dabartuuf. Maaliif uummati ala taa'ee ilaala. Eliitiin Oromoos alaa ilaala. Ati garuu keessaa ilaalaa turte. Isuma akka jala naa murtuuf waa'ee Finfinnee irratti walfalmii dhalate ilaalchisee yeroo sana koree faa uumee ture erga muummicha ministeeraa ta'e al tokko yaadatta yoo ta'e. Jechuun irra butumaan akka dubbannee dabarruuf koree faa uumee ture. Koreen kunii dhimma daangaa Finfinneetiif Oromiyaa faa adda baasee lafa kaa'uu kan jedhu. Yeroo sana sochii cimaatu ture. Paartileen Oromoo yeroo sana lamatti hin galle. Baay'ee turan. Baay'atanii faa ibsa baasanii turan yaadatta yoo ta'e. Isa booddee duula dhufees yaadatta. Kana ilaalee Opinion sun immoo paarlaamaatti dhiyeessitee turte ituma Abiy muummicha ministeeraa iyyuu hin ta'in wanti sun baakgiraawundii qaba Opinion keessatti iyyuu jechuu kooti. Ituu dhimma Oromoo bira iyyuu hin dhufin Opinion keessattuu baakgiraawundii qaba waan ta'eef. Ijaaramaa dhufee hamma Opinion dhumti kun ODP ta'ee dhufee maaliifii waa'ee Finfinnee hawwii Oromoon Finfinnee irraa qabu iddootti hin goonu gaaffii jedhu sana Abiyyitu ajjeesee ajajaan naan jedhaa jirtaati. Gaaffii tokko hin qabu. Ilaa jalqabaa kaasee gaafa wixinee labsii dantaa addaa Oromiyaan Finfinnee irraa qabdu abbaan duulaa afayaa'ii paarlamaa Itoophiyaa ture. Gaaf sana wixineen sun dhiyaatee gaafa labsiidhaan haa ba'u jedhamu Abiyyi waajjira dhaabaa ture naannoo Oromiyaa irratti. Gaaf sana namoota paarlamaatti ergeetu paarlamaa rabbashaniitu abbaan duulaa gaaf sana maal jedhaa? Lakkii waan argattan kana camcara godhaadhuma booda gaaffii qabdan itti dabaladhaa jedheetu itti qalladaa ture. Waan argattan qabadhaati booda manaaf bo'aa jedheetu qalladaa ture abbaan duulaa. Abiyyi gaaf sana maal jedha? Nuti dantaa addaa Finfinnee barbaannu beeta mangistii barbaanna. Gaafa beeta mangistii qabannu 4 kiiloo qabannu biyyuu keenyadha. Oromoon ishii kana wanta xinnoomaa gaafataa 4 kiiloo gaafatu jedheetu dookumentii qopheessanii haala kanaan dubbiin achitti cufame. Ergasii 4 kiiloo si dhaqee qabate kan Oromoodhaan immoo ibidda dhufe. Waa'een Finfinnee lammata kan kaafne jedhee Abiy. Lammata karaa seera qabeessaan waan tokko Shimallis faa guyyaa tokko maalidhaa karaa seeraan haa deebi'uu jenneanii fi taayyeen labsiin haa ba'u wixinee jennee gaafa gaafannu Shimallis maal jedha beektaa? Finfinnee karaa seera alaa nurraa fudhatanii nus seera ala irraa fudhannaa jedhee haase. Seera ala irraa fudhanna jechuun hin saamsisnaa jechuudha bara. Nama mootummaa bushurraa akkasii afaan akkasii haasa'u dhageessa jechuudha. Akkaataa kanaan Finfinnee dubbiin inni gaa kan amma asirratti kaasu Abiy cufuu isaatu hin ta'in naannoo Amaaraa hidhachiisee yaadaan hidhachiisee waa'ee Finfinnee irratti ibsa baasaa jedheen Abiy. Finfinnee nan keenya jedhaati ibsa baasaa jedheen Abiy. Baardaar guyyaa tokko bara yaadi keessa waa'ee Finfinnee akka mootummaatti mootummaan naannoo Amaaraa waa'ee Finfinnee ibsa baasuu miti ajandaa godhatee hin beeku. Dhimmi sun dhimma heera biyyattiitiin waan furmaata argatedha. Hojiirra tuun ooliin haa turu malee. Abiyyi garuu Baardaarirraa ibsa baasaa Finfinneen keenyadha jedheen. Kana keessan ture yeroo sana. Gaafa sana koree giddu galeessaa keessan jira. Walitti nu qabee warri Baardaarii dhufe adeebbaan Finfinneen nan keenya jedhee haase. Nu immoo Finfinneen Oromoo ta'e haasuma. Abiyyi immoo kan lamaan keessa nuu miti jedheetu gidduutti waltajjicha walitti qabee deema. Ila wanni deebi'ee biqile waa'ee Finfinnee irraa kaaseetuudhaan kanan achirraan ka'ee haasaa. Walqaayiit inni guddichi Finfinnee ta'uudhaa deemaa jira jechuudha. Abiyyiitu piroojeektii kana immoo harkaa qaba. San booda Qimbibiit irraa haaseera. Aanaan Qimbibiit already walqaayitidha. Namni irra qubateera investimentii kenneera naannoon Amaaraa jiraatan achitti waraqaa eenyummaa qaba naannoo Amaaraa bushaa jiraarra Qimbibiitiin shanoo dhaqee namni alaala. Already
achirratti dhiiga dhangala'aa gara fuulduraatti jechuudha. Already qimbibiiti walqaayii ta'ee jira. Dhumateera sun. Akkamitti kaafta namarraa nama Abiyyi fidee qubsiise. Waraanaan eegsisaa jira naannoon Amaaraa. Abiyyi too gubbaadhaa kana godhawu. Hin jiru bakka dhumate bakka. Galma ga'eefiira tokko kanarraa naa ka'e. Darraa gaafa Abiy 2019 asii gadan bu'aa jira amma lixaatan deema deema. Darraa Salaalee gandoota 9 mootummaa naannoo Amaaraatiin buqqisi jedhee Abiy namni jalqaba barsiisota afaan Oromoo rashananii fixan. Barsiisota afaan Oromoo rashananii fixan. Sana booda bulchitoota Oromiyaa irraa dhaqan hunda fixan. Kallattiidhaan gandoota sana irratti naannoon Amaaraa muudama kennuu jalqaba. Hiyyeessi Oromoo lafa qotate lafa isaarraa fudhatan. Qubsuma gaggeeffamu. Har'a darraa harka caalu lafa Oromiyaa aanaadharraa irraa fudhatanii. Bulchaan aanaa sana har'a kan darraa naannoo sana ilaa wanni asirratti dubbannee dabarru bulchaa darraa naannoo Amaaraa fi darraa Oromiyaatu jira bar darraa lama jira. Inni naannoo karaa sanaa kan hoogganuu fi komaandarri waraana Itoophiyaa Salaalee Bush obbolaadha har'a. Ilaa komaandarri waraana Itoophiyaa Salaalee hoogganuu fi bulchaan aanaa darraa Amaaraa naannoo Amaaraa keessa jiru Sameen Shawaa Amaaraa kan bulchaansaa obbolaa lama. Kana Abiyyi beekaa godhe. Asii yoo deemtus sana, achi yoo deemtus sana. Oromoon lafa dhaquun qabu deebi'ee naa jilbeenfata. Nan jilbeenfachiisa dhee kana godhe. Already lafti aanaadharraa harki caalu walqaayii ta'ee jira. Already. Irratti Oromoof Amaarri akka wal waraanuuf bara baraan akka wal waraanuuf taasifamee jira. Already. Kan Karrayyuu sila dubbatteetta. Lafa guddaa irraa fudhatanii amma immoo sinuma isaa mootummaan gidduu kana immoo maal godhatanii ishee hafterraa Karrayyuu kaaseetu karaatti baati akka namaatti jiraadhaa jedheetu waan uummata tifkatee bulu uummata gaala isaa tifkatee ri'oota isaa tifkatee bulu as karaatti koottaa jiraadhaa jedheetu uummata rasaasaan tumee lafarraaf guurrate ofiisaayyuu Abiyyi immoo amma kan ormi dhufee fudhateerra kan fudhachiiseerra ofiisaas immoo fudhateerra. Amma gadaa buunuga amma aanaa bichuu nyaa Salaalee baay'ee Horroo Guduruu Wallaggaa. Bara yaadi keessa guyyaa tokko abbaa hin cee namni dhufee Horroo Guduruu waraan hin jiru. Horroo Guduruu Wallaggaa 2019 as yoo xiqqaate 20 ol waraaname Horroo Guduruu Wallaggaa. Yoo xiqqaate gabaasa wanni sana laal yoo xiqqaate eenyutu waraanaa tokko Abiyyi caasaa inni ijaaree leenjisee achitti Horroo Guduruu keessatti leenjisutu jira. Kan afaan Amaariffaa dubbatan. Kalammeessoo faannoo mootummaa naannoo Amaaraa kan Abiyyi hoogganu kan sila haasawu. Faannoo mootummaa naannoo Amaaraa keessa jiru kan Abiyyi kallattiin hoogganu. Faannoon amma Abiyyi wallolu jira. Faannoon inni kan mootummaa naannoo Amaaraa kan Araggaa Kabbadeen hoogganu Abiyyi faana hoogganu jira kan mootummaa keessa kan jiru. Faannoon mootummaa naannoo Amaaraan hoogganamu kun deddeebiin faannoo isa Abiyyi asitti Oromiyaa keessatti ijaaree wal ta'uudhaan Horroo Guduruu Wallaggaa maal amma waa'een jaardagaa namni dhume qeen barbadaa'e namni qalame namni gubate si'a 20 ol Horroo Guduruu weeraramuu barreeffadheen qaba. Ka Abiyyi dirooniin tumuumitamma kun kan lafarra itti fidanii kan Abiyyi ittiin yeroo hunda weeraru. Sana booda maal godhaa jiru uummatarraa buqqaasaniitu nama qubsiisaa jiru. Eenyu qubsiisa? Abiyyi qubsiisa. Eenyu qubsiisa? Warra afaan biraa dubbatu qubsiisa. Qubsiisaa jira. Qabatamaadhaan aanaalee akka aanaa
Aliiboofa magaalaa Aliiboo yeroo erga gubanii kaasee dhufanii dhuma Abiyyi qabsiisa. Gandoonni hedduun qubsiifamaniiru horroo keessa. Namni kan dhumoo amma yoo xiqqoon mashii namni tasgabbaa'ee yoo jettu jee tokko booda hin fidee ficcisiisa mana. Jee tokko booda ammas namni hin dhumu. Xiqqoo namni ammoo wanni ta'e yeroo jettu ammas fideetu weerara. Kuni gaduma bu'a ammas. Aanaa Kiiramu, Giddaa Ayyaanaa, Haroo Labu, magaalaa Haroo aanaa Haroo kan irra deddeebiidhaan kan weeraramtu tokko jirti. Horoodhaan ni gara oliin kan Haroo tokko immoo jirti kan Wallagga Bahaa keessa karaa Bureerraan karaa Bureetiin kan wal daangessan. Amma kuni guttini as dhiyoodhaan gara Naqamtee jala jiran guttini waliin dhufu. Naannoo kanatti buqqaasaniitu nama fidanii qubsiisaa jiru. Oromoon buqqa'eessa jira. Magaalaa Fincaafaa buqqa'ee ta'a. Gargaarsa dhabee beelaa Oromoon buqqa'eetu. Shaambuufaa buqqa'ee ta'a Oromoon. Magaalaa Shaambuu keessa kuma dhibbaa meeqatu ta'a. Gargaarsi hin dhaqu. Miidiyaan hin dhaqu. Miidiyaa hin geessan Abiyyi. Hin dhaqu hin geessu horroo geedoo hin dabarsu miidiyaatu du'e. Maaliif miidiyaan hin dhaqu iddoo sana? Miidiyaan addunyaa utuu dhaqee bukoo baay'ee waan Abiyyi godhaa jiru baasa waan ta'eef miidiyaan geessanitu du'e. Leenjii giddugala leenjii faannoo Abiyyitu garan qabu bara horroo keessa. Horroo akkuma godinaatti waggaa meeqa waggaa afurii ol waraanamaa jira. Wallagga Bahaa waggaa afurii ol. Gandoonni qubsiifaman Walqaayitti ta'aniiru. Amma sadarkaa godinaatti amma kan pilaanii godhee Abiyyi anuu siin beekaa yoo si diiguu baadhiin argita jedheetu dachee qe'ee Oromoo fideetu qubsiisee Walqaayitti nu gochaa jira. Ija keenyaan utuu laallu Walqaayitti hundeessaa jira. Maal bara yaadi keessa waggaa 27 guutuu bara yaadi keessa maal akkamitti namni dhufee hin qaban akkamitti lolli hin banamne lola tokko mee namni yaadatta yoo jiraate natti hima daangaa sanarraa. Oromiyaadhuma keessattuu guttinis haa ta'u daannoos haa ta'u silkaan baas haa ta'u arsii lafa garaagaraa keessas haa ta'u karrayyuus haa ta'u salaalees haa ta'u Horoo Guduruu mee bara yaadi keessa guyyaa tokko Amaarri akka hidhatee dhufu wayyaaneen godhe mee natti hima jira hin jiru bara qabsoo Oromoon gaggeessaa ture bara fincilaa sana Oromoof Amaarri wal lole jira. Naamusa guddaadhaan qabsoo gaggeeffame sana keessatti maaliif waliin lolle gaafsan? Maaliif jarri haannuu hidhatee dhufe maannuu rukun? Har'a abbaan dubbii dachee Oromiyaa Finfinneedhaa kaasee hanga Horrootti Walqaayitti nu hundeessaa jira Abiyyi. Kaayoo Walqaayitoota baay'ee Oromiyaa keessatti nu hundeessaa jiruuf immoo tokkoffaa akkuma jedhe Oromummaa nan diiga jedheera. Kaayyoo isaa kan waliigalaa dhumarratti itti dhufna waan ta'eef wanticha ta'ee sana wanta hafe yoo jiraate achiin itti fufi. Yaa dhumara waama tokko jedheen xumura. Egaa kan sila akka haasaa pirezidaantii naannoo Amaaraaf naannoo Oromiyaa jedhamee pirezidaantiin naannoo Oromiyaa pirezidaantiin qabdu. Abiyyiidha pirezidaantiin Oromiyaa. Namichi ispiikarii dhuma Abiyyiitu dubbataaf akkasumatti ilaallee Shimallisii fi namichi kun yeroo dubbatan daangaa irraanis Oromiyaa keessattis waliin hojjenneetu
shennee balleessinaadhaan. Elaa wanni hubachuu qabnu har. Okay, faannoo. Abiyyi maa faannoo shabbarii dhadhee seeraan hin labsine amma yoodha. Maaliif hin labsu? Woboo qofa dabararraa Itoophiyaa lafa Itoophiyaa Abiyyi Ahmad bushuu keessatti woboo qofa ashabbarii jedhee labsee jira barabi. Biyya sana keessatti jaarmiyaa Oromoo qofatu shororkeessa. Akkasittidha kan inni labsee jiru abi. Maa warra faannoo godhe erga faannoo kana faannoo maal labsine re? Maaliif abbaan faannoo isa dhaqa? Faannoo Oromiyaa keessatti hojjetu, faannoo isa mootummaa naannoo Amaaraa keessa hojjetu, kan ijaaree, kan bobbaasu, kan hidhachiisu, kan waan meeqa goosisu, Amaara qachiin ajjeesee Oromootu si ajjeese, Oromoo ajjeesee Amaara si ajjeese jedha. Gamasiin hin saamsisa, saamsiseetu hin buchisiisa. Dubartoota Dambidolloo buchisiisan jedhaniitu san booda faannoo buute, shanee buute, wanni naasaamne hin jiru ajandaadha. Fiicheetti Gabre Gurraachatti amma naannoo Amaaraarraa konkolaataa dhaabanii butanii kaanii shanee buteedhu kan butu immoo silaa Abiyyi akkasittiin Abiyyi piroojeektii lafa Oromoo lafa wal dhabdee gochaa jira. Karrayyuudhaa kaasee Finfinnee dabalatee Salaalee Wallagga hunda Walqaayit godhee akka lafa wal dhabdee Oromoof Amaaraati jedhamee ajandaa akka ta'u godheera biyyi kun. Kanaaf deemaa jira. Kaayyoo isaatti dhumna gaabooda. Kanaaf taateewwan taa'e kun hundi waan Abiyyi gaggeessaa jiru Walqaayitoota baay'eetu hundeeffamaa jiru. Already kan hundaa'an jiru kan ammas hundaa'aa jirantu jiru jedheen bita. Hayyee baay'ee galatoomi milkeessa. Amma ituu dubbii kana kaayyoo isaatti dhandhee hin galini waan tokkon kaasuu barbaada. Walqaayit maayinni har'a kan jedhu jechuudha. Har'a Walqaayit maayin lafa maaliiti Walqaayit? Biyya akkamiiti Walqaayit? Walqaayit Oromiyaa waan jenneef qabna. Maaloodha Walqaayit? Walqaayiti godinaalee lixa Tigraay keessaa tokkodha. Namni yeroo baay'ee lixa Tigraay fi Walqaayitiin tokkuma godhee ilaala. Lixa Tigraay guddaadha. Achi keessaa Walqaayit godinoota. Godinaaleen suni tokkoffaa karaa itti Tigraay Sudaaniidhaa wajjin walitti ba'uudha. Lammaffaa lafa baay'ee fartaayilii ta'e, lafa waa biqilchuu, lafa gaggaarii qaba. Baroota dheeraadhaa fi lafa oomishii nagaadhaan irratti adeemaa turedha. Sudaaniin takka naannoo sanaati keessumatti lafa daangaa Amaaraarra jiruuni lafi fartaayilii taate hammi tokko wal falmisiistuu kan taate jirti kan Abiyyi waamee kenne sanaa jechuudha Alfaashgaa. Gaafa waraanni Tigraay banamu lolli jalqaba karaa sanaan eegalame. Lolli cimaan akkuma hundi keenya iyyuu yaadannu jechuudha. Jalqaba moortaariidhaan lola mekanaayizdi Eertiraan dhufee achitti dhoosee achirraan jalqabame. Kana booddee nama Tigraay, dhaloota Tigraay nama ta'e hunda lafarraa duguugan. Hin fixan lafarraa. Milishootii Amaaraatii fi Eertiraa walii galanii nama Tigraay hunda lafarraa xaraganiitu durumayyuu lafi kun kan keenyaa jedhanii nama fidanii naannoo biraadhaa fidanii irra qubsiisanii lafi sun lafa fartaayiliidha. ID hiruutti ka'anii lafi sunii hin jijjiirame kun rikoordiinsa ragaa garagaraatiin deeggaramee wanta addunyaa guutuun beekudha. Ethnic cleansing jedhamee kan mootummaan Ameerikaa irratti rikoordii baasee kan mootummoonni gamtooman irratti ibsa baasee ethnic cleansing kan jedhamu Tigraay irratti raawwatame. Lixa Tigraay walumaa galatti fuudhameetu elitoota Amaaraatti kenname.
Kanaafi lolli gaafa lolamuutti ka'u Amaarri akka naannoon Amaaraatiif eliitiin Amaaraa akka naannoo Oromiyaa miti. Abbaa dhimmaa isa guddaa ture. Lafa bara dheeraadhaaf Tigraay nurraa fudhateetu deebifataa irraa jedhan. Abbaa dhimmaati. Isa dhagaalaa amma dubbiini abbaa dhimmaa sana fuudhaniitu bobbaasuudha. Abiyyi hojiinsa. Bobbaasee diina isaa ittiin cabsu. Abbaa barbaadu sana ittiin cabsu. Inni cabsuu barbaadu sun gaafa cabee fi raawwate as deebi'ee isee kan ammoo akkuma Saaminoo fa'aa godhe sanaa jechuudha. Saaminoo fa'inii jabaadhaa ayizoo jechaa bajata mootummaa fayyadamee yeroo inni milishaa hamma naga'u ijaaru yeroo inni pirezidaantiidhaan afaan kee qabadhu afaan hin qabattu taanaan sin gombisa jedhu jabaadha teenyuu yoomaa sin gootoodhaan abii. Pirezidaantiidhaan immoo cal jedhatii homaa mitii ituu isheen bubbutamtu utuu isheenii achi fiiddee fiiddutuu hin beekini loltuu kan federaalaa fideetanii qabbi godhee qoleesee qabaa dhiisatii jedheen. Isa kanaan immoo jabaadha akkasitti wal ficcisiise. Gaafa namichi sun dhaqee pirezidaantii ajjeesu isa kana immoo gaa qoricha isaanatu beekaa fi lubbuudhaan akka hin qabneedha. Lubbuudhaan namicha kana qabdanii akka hin finne. Ajjeesaatii kan allaattii isa godhaa jedhee isas akka kana godhee akka kanattiin isa tokkoon cabsee ofiitii eliitii olaantummaadhaan naannoo Amaaraa geggeessu konfidensii kan qabu bitintinii isaa baase jechuudha. Garuu achi keessaa maaltu ba'eef Abiyyiif inni kan yaade kan inni dizaayinii godhe jara kana bitintinii isaanii baasee gaafa irraadhe naannoo Amaaraa akkuma Oromiyaa godina tokkoon godhadhaadha ta'uu hin dandeenye. Hin dandeenyes. Maaliifii Pretooriyaa irratti gaafa wantichi guduunfamee raawwatee namichi ana nagaa lola kana keessatti anagaa amma waan mataadhaan na dhaabutu dhufee ana mataadhaan dhaabbadhutti lola kana hin naqu nagaa mana keessanitti galaayii gaafa inni jedhu jarri wal ijaaranii Eertiraanis gargaartee lola kan biraatti galan jechuudha. Kanaaf Amaara wanti jedhamu Abiyyi irkaa ba'ee harka faannoo kan inni gale jechuudha. Warri naannoo Amaaraatii lolan Abiyyiin warra kanadha. Naannoon Amaaraa immoo ofiisaatii ijaarratee qaba. Amma dubbii Walqaayit maaloodha? Walqaayitiin Tigraay duruma harka keessaa bara duriiti kaase. Uummatuma afaan Tigraay jiraatu ture. Har'a maal jedhamee waamama? Lafa wal falmisiisoo jedhama. Lafa wal falmisiisoo jedhama. Akkamittiin lafa wal falmisiisaa ta'e ilaa dubbii kana qalbeeffadhaa. Karaa inni Abiyyi fuudhee godina Tigraay tokko fuudhee lafa wal falmisiisaa godhee lafa kaa'ee akkamittiin akka inni uumame himuudhaaf jedheetan kana kaase. Walqaayit Oromiyaa maaloodha kan nuti jedhaa jirru akka ifa sinii ta'uuf jechuudha. Wanti nu dubbachuu barbaanne akka ifa ta'uuf. Jalqaba ritoorikii Amaaraatu ture. Lafa nurraa fudhate Tigraay kan jedhu. Ritoorikii ture. Waggaa baay'eedhaaf. Dhiisaatii irratti eessatti wal ga'anii jaarsoliin bara Ihaappaa kazaraa qabatanii kazaraatti rarra'anii dhufanii dhiisaatii irratti eessatti kan isaan dubbatantu jira. Lafa keenya nurraa fudhate Tigraay kan jedhu. Ilaa qabadha. Hamma sanatti dubbiin kun miidiyaarra sammuu namaa keessa malee lafarra hin jiru laa. Lafarra hin jiru. Lafarra akka inni hin jirreef ragaa guddaan gadduufaan walii galanii warra naannoo Tigraay wajjin walii galanii mallattoo walii mallatteessanii dubbii kana fin'eerradhanii ibsa irratti kennanii manatti galanii jiru. Soba waan ta'eef jechuudha. Nu amma lola Amaaraaf Tigraay gidduu jiru haasa'uuf miti. Garuu wanta Abiyyi hojjetaa jiru walitti himuu qabna laa jira keenya. Sadarkaa irratti lolamaa jirru baruu qabnaa kan jedhu irratti. Waan sammuu namaatiif miidiyaa duwwaarra jirutu Abiyyi immoo dhufee foon uwwisee lafarratti dhalche. Kara kamiin dhalate milkeessa. Lola bananiitu Tigraay lafarraa xaraganiitu Amaara fidanii qubachiisa. Gaafa lolli dhaabbatu lafi kun Tigraayiif deebi'aa jedhamnaan lakki. Wanta akkasii hin jiru jedheetu Pretooriyaa irratti kan mallatteesse sana. Dideetu eenyu dammaqee sana abbaatti godhee maaliif isa dhamiti jalqabaa kaasee Walqaayit maaloo as mallaash koomitee jedhee kan falmaa ture isa miti barabaraan jechuudha. Kan falmaa ture isa abbaatti godhee namicha dur sabboonaa Amaaraa ture achirraa gadi buusee bulchaa godinaa godhee kaawwateeramu. Amma Amaara keessatti dammaqanii
naashinaalistii Amaaraa ta'uunsaa dhumateera. Hafeera hin jiru. Hin jiru. Maaliif godinarra dhaqee taa'eera. Kan godinaati amman. Yetakaze zab kan jedhu makalaakiyaatu leenjisee ammas leenjifamaa jira. Maal kan godhu lafa sana itti du'ee hamma dhumaatti nan du'a malee hin gadhiisu lafa kana jedhee uummata qubsiifame kana lafa sanas lafa xaa'oo lafa fartaayilii kana kan eegu jechuudha. Du'a ta'a malee lafa kana hin deebifnuu kan jedhu hidhatee kan falmu. Ajajaansaa dammaqafe. Tigraayoo lafa koo naa deebisan. Lafa koo naan deebiftan taanaan rakkoodha. Walitti dubbachuu hin dandeenye. Amma falmiinsaa eenyuun gidduudha. Falmiinsaa Amaaraaf Tigraayin gidduudha. Laa dubbii kana qabadha. Maaliif abbaan dhimmaa jara kan. Jechuun abbaan lafa kanaa Tigraayidha. Lafa kana immoo kan kooti jedhee falmataa ture eliitii Amaaraati. Kanaaf falmiin inni jalqabaa eenyuun gidduudha. Amma lafarra akka jirutti jechuu kooti. Falmiin Abiyyiin namni maqaa dha'u iyyuu hin jiru. Abiyyiin namni maqaa dha'u hin jiru. Namni maqaa isaa dubbatu iyyuu hin jiru. Maaliif dammaqeen faanii koloneel dammaqeen faanii baatti ta'aniiru ka. Maal godhi jetteetu maqaa namicha kanaa dhoo kara kamiin abbaan maqaa namicha kanaa dhoofta. Abbaatti godhee qaxaree horii kennee raafoo loltuu uumee fi maal jedhee ilaabboo koo dhaqaatee achiitti wal nyaadhaa ana narraa bu'aa jedheen. Tigraayini ana miti rakkinni kee. Kunoo rakkinni kee warra kanadha. Warra kanaa wajjin dhaqii falmi. Tigraay amma fallinni qabu. Fallinni qabu. Haala amma jiruun. Lolee lolaan yoo mo'atee fudhate malee nagaadhaan karaan itti lixa Tigraay deebisatan hin jiru. Hin jiru cufaa. Hamma Abiyyi iddoo sanarra jiru jechuu kooti. Gaafa Abiyyi iddoodhaa tocho'ee negotiationii wayiin dhalataa maaloo waan biraadha sun. Hin beeknu waan ta'uu danda'u. Akkamitti akka namichi kun uummata kana walitti diree hubannaa guutuun hubannaa wal qixxaataan uumamee maraannaan bara lolaa sunis dhumee gaafa jedhu namni sammuu isaatiin yaadee fala walii faluu danda'u hin danda'ani hin beeknu. Garuu bara maraannaa keessa dubbiin kun foon uffatee kan dhalatuuf Abiy hojjetee lafarratti dhalatee amma abbaan dhimmaa ituu isa ta'ee jiru amma abbaa dhimmaa Tigraayii fi Amaara godhee lafa kaa'e. Gaafa waraana Tigraayii xumuree shillimaatanis shallamaa kottaadhee walitti qabe waan inni jedhe yaadatta milkeessa. Waraana Tigraayii lafaa ka'ee uumee dhiisituu jedhamutu kadhatamuu waraana Tigraayii. Regionally godhee Horn of Africa sadarkaa gaafa Afrikaatti lola itti uumee marsee Tigraay lolaa kan ba'e isa ta'eetu jiru. Lolli kun lola Tigraayiif lola Amaaraati kan jedhuun fixe. Hundi keessan kan yaadattan. Lolli abbaan dhimma kanaa lola kana kan uume Tigraayiif Amaaradha jedha Abiy. Waamee cabbaxee waraqata kenneefi ilaa yoo dhuguma nama taatan mee naannoo walii dhaqaa wal dubbisa. Isini kan nagaa wal dhowwate. Ana dhuftanii mataan hin naannessina. Uummata addunyaa walitti qabee dippiloomaatiik koomunitii kaa'ee kana isaaniin jedha. Kanatu dhalate. Walqaayit kan jedhamu. Bara baraan tokko ta'uu akka isaan hin dandeenye maaliinan godhaa. Maaliinanii diina kan hin jedhuun eliitii Amaaraaf eliitii Tigraay walitti rukutee lachuu cabsa. Akka xaarmuzii lamaan walitti rukutanii lachuun cabdi miti. Lachuu walitti rukutee lachuu cabsee ofii moo eekkamittiin ba'a kan jedhamu gama siyaasaatiin hin yaadamu. Gama siyaasaatiin hin yaadamu. Naannoo Amaaraatti ituu eliitiin Amaaraa jiru Abiyyiin fudhatama no hin jiru hin abju. Naannoo Tigraayin naqee ituu eliitiin Tigraay jiru Abiyyi olaantummaadhaan siyaasaan mo'atee ba'a hin jiru. Maal gochuu dharee akka Abiyyi jedhutti jechuu kote hojii Abiyyi irraa kan mul'atu jechuudha. Lachuu ishee walitti rukutee lachuu ishee cabsee ofii mo'ee keessaa achi ol ba'a. Tigraayin naannoo buqqaa, naannoo kadhattuu, naannoo qabeenya hin qabne, naannoo yeroo hundumaa harka koolaalu godheen Amaaras immoo gaafa isheen mo'adhee jettu dhaqee harkaa fudhadhee biyyootti gaddabaleen akkamma godhaa jiru kanaa jechuudha. Amma Tigraay Amaaratu harkaa eliitii Amaaratu harkaa fudhateedha malee ummati Amaaraas boqonnaa dhabeera. Maaliif faannoo Abiy kanatu deemee mataa keessa rukuta? Faannoo warri sun lolanii gaafa lafa gadhiisisan. Faannoo warri kun dhufanii nama ajjeesanii deemu. Lafa akkasii ta'e Walqaayit. Oromiyaa keessatti
kanan uumaa jedhee hojjetaa rabe. Kanan uumaa jedhee hojjetaa. Horro guduruu walqaayit tokko. Lafa akkamii lafa amaarree kan kooti jedhee kan falmee irratti du'uu barbaadu. Lafuma Oromoo fuudhee. Lafuma maal kun gaaffii maalii qaba lafa Oromoo ta'u lafa nu jennu fuudhee qubsuma Oromoo tokko kan takkaa gaaffiin irratti kaa'amee hin beekne. Takkaan siin jedhame la. Bara dargii keessa qorannaa qoratame tokko ni sitti mamilkeessa. የብሔረሰቦች ጥናት ኢንስቲትዩት kan jedhamu uumameetu sabaaf sablammoonni yeroo jalqabaatiif bara dargiitti lakkaa'amani. Bara sana keessa ብሔረሰቦች ጥናት ኢንስቲትዩtiin suni naannoo Oromiyaa jedhamu uumuu hin danda'in maleessa kaartaa isaan hojjetan hammoonaa lafa jirala. Qubsumni Oromoo isaan lafa bara sana hojjetan hammoonaa lafa jirala. Godinaalee Oromiyaa kana lafa kaa'aniitu waa'ee hiree ofii murteeffachuu kan jedhu ibsanii qoratanii lafa kaa'aniitu saboonni naannoo of danda'an yaada jedhamutu ture baay'ee. Yaada miti kan halkan tokkotti dhufee dhalche. Erga warraaqsa Itoophiyaati yaada guddataa dhufe dhaku. Seenaa biyya sanaa keessattis wanta beekamaadha. Wanta yaada dhufee dhalche miti akka namooti tokko miidiyaatti gadi ba'anii waanuma afaan keenya banaadhaadhaniif haasa'an miti. Waan biyyi sun keessa dabarte kan biraadha. Kanaaf dargiin illee qubsuma Oromoo gaaffii jala waan hin gashine kan Oromoo dhiise. Qubsuma Oromoo takka gaaffii jala galee hin beekne. Maal jedhu seete dhumarratti gaafa konkuluuzinii kaa'an jarri sun warri ብሔረሰቦች ጥናት ኢንስቲትዩት saboota kaanoo kunoo naannoo isaanii maqaa isaaniitiin afaan isaaniitiin lafa keenye kan Oromoo kunoo nuun taane maal goonaa jedha beekta. Hin rakkatani maaliif principally self determination'iitiin principally hiree ofii murteeffannaatiin hojjenna jennee kan Oromoo bakka sadiitti nurkaa ba'ee Oromoo lixaa Oromoo bahaa kan jedhu. Ammas immoo gama kibbaatiin Booranaaf Gujiitu jira. Bakka sadii nurkaa ta'ee principally ittiin hojjenna jennu kana nurkaa balleesse. Waa'een Oromoo kun nu rakkisee jedha beektaa qorannaa isaan qorataniin siin jedha beek. Dargiin illee akka kana rakkateetu dhugaa Oromoo akka kanatti lafa gala. Abiy kan namni hundumtuu irratti walii gale. Dhugaa Oromoo lafarra jiru laasa miidiyaa maaloo miti amma. Qubsuma Oromoo dhugaadhaan lafa jiru. Fuudheetu lafa wal falmisiisaa godhaa jira. Amma naannoo Giddaa yoo deemte, naannoo namni irraa buqqee yoo deemte kan itti sila kaafte, nama afaan Amaaraa dubbatutu qubataa lafa qotachuutti ka'aniiru. Eenyutu fide? Abiyyitu fidee qubsiise. Maal godhaa jira? Dhugaa kee fuudheetu soba godhee cilaattii sitti dibee uummata kaanii wajjin walitti si diree ati wal loltaa inni nagaadhaan aangoorra taa'aa jechuudha. Ati wal nyaattaa inni nagaadhaan aangoorra taa'aa jira jechuudha. Amma ofii kootiin jalqabu sila waan jalqabdeef si dhaabsiseera. Kaayyoodhumti Abiyyi godinaalee Oromiyaa keessumatti kan Wallagga Bahaatiif Horroo Guduruu kana kan daangaa Oromiyaadhaa wajjiniin qabu kan achiin darbee Karrayyuu gamasiin immoo Kaaba Shawaa walqaayitiin gochuun kun kaayyoon isaa maalidha? Maal gochuu barbaada Abiy kana godhate? Jechuun calluma jedhee miti gaa kaayyootu jira. Calluma jedhee namni aangoo mootummaa qabu tokko lafumaa ka'ee kanan hojjetu. Maal hojjetachuu barbaade milkeessa? Maal achiifi godhu barbaada Abiy? Gaafiin bu'uuraa isa kana gaama kan irraa sirriitti walitti dubbanudha kun. Abiy gaafuma jalqaba dhufee nan deeggartan taanaan hin cabdu isinan cabsaa. Caba sana immoo waggaa 1000 isinitti fudhata ka'uudhaaf jedhee haaseera. Lafa ani jiruttis haaseera. Deebi'ee natti simeera. Hin caba Oromoo milkeessa naan jedheera. Nan deeggaru taanaan hin caba naan jedheera. Bakki amma Abiyyi moodela walqaayit ati sirriitti himteetta. Moodela walqaayit hojiirra bakki inni itti ooshaa jiru kun lafa waboon socho'udha. Kana qabadhu. Lafa qulqulluu Oromoon irra jiraatu garuu ammoo waboon irra socho'udha.
Wallagga Bahaa ta'u, Horroo haa ta'u, Kaaba Shawaa haa ta'u, Karrayyuu haa ta'u, lafa kana lafa woboon irra socho'udha. Sababa woboon irra socho'u maal jedhu Oromoodhuma uummatichatu woboodha dhaniitu yaadu barisan. Uummatuma bal'aa sanatu Oromoo kanatu woboo kana ta'ee nu lolaa jira dhanii yaadu. Maal jedhe bira eenyu Fiqaaduu Tasammaa qurxummii ajjeesuuf balleessuu fi galaanicha gogsuudhaa jedhee walgahii gubbaatti taase. Galaanicha jechuun galaana jechuun Wallagga, Salaalee, Karrayyuu jechuudha bar galaana jechuun. Galaana gogsuu qabna jedhe. Qurxummii 2-3 qabuudhaaf jechuudha. Yookaan qurxummii muraasa qabuudhaaf galaanatu goga. Oromootu bada. Lafa sanadhaa abbaa ta'e kenna. Modeela Walqaayiit hojiirra oolchu. Afaaniin nutti maniitu bara hojiirra oolchu bara. Nun deeggartan taanaan hin nyaattan isinis jedha Abiyyi bara. Abiyyi jechuun bara mootummaa ta'uu hin danda'u Abiyyi bara. Abiyyi mataa mootummaa ittiin ta'uu hin qabu. Diiguu malee ijaaruu hin danda'u Abiyyi. Mee waan Abiyyi ijaare hawaasa inni ijaare natti himaa. Diiguu irratti tokkoffaa. Yoo nan deeggartan taanaan isinan diigaa jedhe hin nyaattani lafa kanas abbaa ta'e dhufe moodela Walqaayitiin hojiirra oolchaa jira. Maaliif? Oromoo nan deeggartan taanaan isinan cabsa jedhe. Kaayoo akkamitti deeggartamoo nama kanannoo nama Oromummaa keessan dhaabaa. Oromoo hin ta'iinaa nama jedhu akkamitti deeggarta? Abiyyi nama deeggaramuudha. Yoo deeggarte immoo hin jiraatta. Oromoo taa'ee tanan si deeggara yoo ta'e bar hin ta'u Oromoo taatee nan deeggartu dammaramii siin jedha bar. Maalitti dammaramte? Biltsiginnaa fudhuutii meeshaa ta'ii. Yoo kanan taatu taanaan immoo sin dhabamsiisa, sin guba, morma kee muree si agarsiisa dhee horrootti waan ta'e agarreerra gaa kunno. Biltsiginnaan mootummaa naannoo Amaaraa Abiyyi seensisee waan godhe sana ilaalleerra ija keenya. Dubbiin jiru tokkoffaan Oromoo fi Oromummaa cabsuuf jecha manaa bahe Abiyyi. Namoonni immoo Oromoo fi Oromummaan hin cabu jedhanii immoo didan immoo laga galan waraana bilisummaa Oromoo ta'an. Lafa waraanni bilisummaa Oromoo irra socho'u hundatti Oromootti ibiddatu qabsiisama. Ibidda saafaatti qabsiisanii gubu. Amma dhiyoo kana Arsii lixaas, Arsii guddaas ibiddatti qabsiisee Abiyyi. Maaliif waraana bilisummaa Oromootu socho'u jalqabeedha. Achittis qeessota ajjeesaniitu shaneet ajjeeseeru. Shanee Abiyyituun immoo nama ajjeesa bara. Uummati gadi baasanii rashananii qe'ee gubanii waan meeqa ijaaraniitu akkas godhaa jiru. Lafa itti yoo ati Abiyyiin hin deeggartu yoo ta'e Abiyyi waan ati qabdu sana namaa kennaa jechuudha. Modeela Walqaayiit hojiirra oolchaa jechuudha Abiyyi. Modeelli Walqaayiit inni tokkoffaan ittiin Oromoo diiguudha. Gaafa modeela Walqaayiit hojiirra oolchitu kana booda kan kooti miti lafa wal dhabdeetii jedhama. Oromiyaan diigame moo hin diigamu. Kana booda godinni akkasii wal dhabdeedha. Godina addaa godhee ijaaruu hin danda'a. Isatu beeka akkaataatti itti aanee impaayera isaa gaafa ijaaru. Of course Oromiyaan hin jiraattu. Oromiyaan hin diiguudhaaf deemaa jira. Akkamitti naannoo kana akkamitti caasaa akkamii akka uumuu fi Abiyyi qofatu mataa isaa keessaa qaba. Eenyuun akka achirratti muuduudhaaf deemu caasaa kana isa ta'uu wanneedha. Amma yoo ilaalte bakka garaagaraatti godina addaa Wallaggaa nuufaa uumamuu Amaarinyaa dubbanna nuti Salaaleen Amaarinyaa dubbata akkas jedhaniitu gaggaafataa jiru baay'ee. Piitiishinii faa sassaabaa fidaa jedhe Abiyyi piitiishinii sassaabsisee fideetu House of Federationitti piitiishinii gasheera bara Abiyyi. Bara Abiyyi keessa godinni nuufaa ijaaramu jedhanii waraqata barreessanii
Wallaggarra, Wallagga Bahaa, Wallagga Lixaa, Horroo, petitionii mallatteessisiisee xabiyyi House of Federation mana maree federation gashisiiseera. Kuni bara yaadi keessa waan hin yaadamne kun. Bara Abiy Ahmed namichi jedhamu namicha ilma baagadaa jedhanii waaman san. Bara sana keessa petitioniin akka kanaa galeera. Nu agarsiisaniiru petitionii sana. Petitionii sana koree Abiy ijaareetu. Koree ijaareetu Walqaayit moodela Walqaayit Wallaggi lafa wal dhabdeeti artificially uumaa jira. Lafti hundi daangaarraan kan jiru akkasitti badaa jira. Oromiyaa diiguudha kaayoon inni jalqaba. Inni guddaan Oromiyaa diiguudha. Akkaataan itti Oromiyaa diigu immoo dubbanneera sila. የውይይቱ ዓላማ ሰሞኑን በተለያዩ ክልሎች የተፈጠረው የጸጥታ እክልን በሚመለከት በተለይ በኦሮሚያ ክልል በደንቢ ዶሎም በግንቢም የደረሰውን ጥቃት በተመለከተ አጭር ነገር አነስተን ለመወያየትና የጋራ አቋማችን ለመግለጽ ነው እየወሰዱ ናቸው። ይሄ ዘመቻ በአመራሩ ላይ በአጠቃላይ በመንግስት ላይ በተለይ ደግሞ በብልጽግና ላይ ሰፊ ዘመቻ ተከፍቶ አመራሩን ቁመናና ስብና ለመግደልና ከህዝቡ ለመነጠል ከፍተኛ ስራ እየሰሩ ነው የሚገኙ። እንደዚህ በአንድ ቁመን የምንዋጋው መሆኑን ከገለጽን ደግሞ ህዝባችን ከጎናችን አሰልፈን ወደፊት የሚመጣውን ችግር በጋራ መፍታት እንችላለን የሚል ጽኑ አቋም እንድንይዝ ያደርገዋል። ይሄን ውጤት ግን ዳር ለማድረስ እንደ ብልጽግና የተዋሃድን ፓርቲ ከመሆን አልፈን በዚች ሀገር ውስጥ ለሚመጣው ለውጥ የዚህ ፓርቲ አካላት የሆኑን የኦሮሚያና የአማራ ክልል አመራሮች በዝርዝር እቅድ አውጥተን ጉዳዩን ለማከናወን የሚያስችል የድንበር ላይና እንደዚሁም የክልል ለክልል ግንኙነታችን እስከ ኦፕሬሽን የሚደርስ ስምሪት ውስጥ መግባታችን በህዝባችን ተደግፎ የበለጠ ለውጤት እንዲበቃ መደረግ እንዳለበት ለመግለጽ ነው የምንሞክረው። ሸኔ የሁላችንም ጠላት ነው። የኦሮሞም ጠላት ነው፣ የደቡብም ጠላት ነው፣ የሶማሌም ጠላት ነው፣ የአፋርም ጠላት ነው። ለኢትዮጵያውያን ናቸው። ይሄን አሸባሪ ድርጅት በጽኑ ማውገዝ እና መንግስት የሚወስደውን ህግ ማስከበር እርምጃ በጽናት መደገፍ ያለብን። እንዲህ ሲሆን ነው ሀገርም የምንገነባው። እንዲህ ሲሆን ነው አንድነትን የምናጠናክረው። ይሄን መነሻ በማድረግ ብልጽግና ፓርቲ ስራ አስፈጻሚ ኮሚቴና ማዕከላዊ ኮሚቴ በጽኑ አውግዟል። በተከታታይም ህጋዊ እርምጃ እየተወሰደ ይገኛል። አሁንም ማዕከላዊ ኮሚቴ በጉዳዩ ላይ ተወያይቶ ያስቀመጠው አቅጣጫ ሸኔን ከመፋለም እና ከማጥፋት ውጭ ሌላ አማራጭ እንደሌለ አቅጣጫ አስቀምጧል። ስለዚህ ይሄን መላ ኢትዮጵያውያን ይሄን ተግባር መደገፍ ነው ያለብን። የአማራ ክልልም ሌሎች ኢትዮጵያውያን ክልሎችም ይሄን ከሚፋለሙ ወገኖች ጎን በመሆን በጋራ ነው መፋለም ያለብን። አቋም እንወስዳለን። ከዚያ በላይ በአዋሳኝ አካባቢዎች መረጃ እየተቀያየርን የጋራ ኮሚቴ እያዋቀርን የጋራ ጠላት የሆኑን በጋራ መዋጋት አለብን። በሂደት በውስጥ መተጋገዝ የምንችልበት አግባብ ሊኖር ይችላል። اتفوا في ملكيس إلى أمغا كوري وليني كابو كوري وليني كابو لا كوري دانغار ولين هجتن
Oromiyaa keessattis koree dhufee hojjetutu jira. Kan nama qubsiisu jira koree. Kan nama waraanu jira koree. Faannoo namichi kun hoogganuutu jira mootummaa naannoo Amaaraa keessa. Faannoo asii Abiy hoogganuutu jira Oromiyaa keessa. Akkaataa kanaan akkamitti sabboonummaa Oromoo cabsina, akkamitti tokkummaa Oromoo diigna, akkamitti Oromiyaa diigna dhaniitudha. Maqaan immoo shennee. Maqaan shennee balleessinaa. Akkaataa kanaan waliin ijaarameet Abiy ijaaree walii mallatteessanii walgahii kana baasee Oromiyaatidha kan godhan kan wal waamanii. Walgahii kanaa boodadha kan ibiddi guddaan Oromiyaa irratti qabate. Ibiddi guddaan. Kanaaf kaayoon inni tokkoffaa hooggansa Abiyyiin tiksinaa jedhee haasa'e bara. Gaafa nama ajjeesan Abiyyiin aangoorraa kaasuudhaaf nama ajjeesu rabbii jedhiiti. Namni maaliif achi godhaa wal ajjeesta Abiyyiin kaasuudhaaf? Waan inni haasa'uudha bara. Hooggansa keenya maal gochuudhaaf achi akkas godhuu jedhe. Maan namni isa Abiyyiin kaasuu barbaada kallattiin Abiyyiin hin kaasu. Ajandaan sun maa inni conflict decentralization waan jedhamu jira beekta. Lola gadi buusteetu lola mootummaa irratti xiyyeeffatu lola dalgaa godhuu qabda. Aangoo mootummaa itichuuf tursiisuuf yeroo hunda yoomuu uummanni wal ta'ee mootummaa lola yoo ta'e lola sana gadi buustee lola dalgaa, lola uummataa, lola amantii, lola sabaa, lola aadaa, lola daangaa gooteetu gadi buusteetu namni achitti biizii akka ta'u goota jechuudha. Sana keessa gaa amma kana biyyi fayyadamaa jiru fedhiitu jira. Fedhii lafa Oromoo qabachuutu jira. Namoonni illiitiin Amaaraa, illiitiin Itoophiyaanistoonni lafti Wallaggaa kan eenyuuti, lafti Shawaa kan eenyuuti jedhanii haasaantu jira ifaa ifatti. Dantaa sana qabateetudha Abiyyi koottaa qabadhaati jarattii Oromoo jedhamtu kana narraa cabsa walumaan cabsina jedheetutti affeera. Nama qubsiisaa jira jechuudha akkasitti. Kanaafi tokkoffaan inni guddaansaa kaayoo Oromoof Oromiyaa diiguu cabsuuti. Lammaffaa immoo waan an kaasuu barbaadutu jira. Qabsoon qeerroo Oromoo bu'aa inni fide wayiitu jira. Dhiibbaa inni mootummaa keessatti fidetu jira gaafa sana. Oromoon qabsoon qeerroo qabsoo karaa nagaatiin tolchame waan ta'eefi dhiibbaa mootummaa keessatti fiduudhaan wayyaaneen akka inni Finfinnee dhaabbatu godhe. Kana yeroo jennu qabsoo qeerroo booda OPDO fi Ba'aadeen wal dubbisaniitu TPLF geggeessan. Qeerroon gaafa sana hudhee gaafa qabu carraa hin qabani warri OPDO. Achi olitti dubbachuu malee TPLFitti. Akkamitti dubbatu immoo warra Ba'aadeen faana walitti dubbatan. Warra Ba'aadeen faana dubbataniitu TPLFin yaadi keessatti kan Abiyyi akka filamu godhame yaadi keessatti walii galtee Ba'aadeeniif OPDOti. Waan sana kan fide garuu qeerroodha. Adeemsi keessa siyaasa biyyattii keessa piroosesii ture isa kaasuu fanani. Amma Abiyyi maal sodaataa? Maal sodaataa? Ila yoo Abiyyi Amaaraa fi Oromoo kanarra taa'ee anatu tokko sin godha waan ta'eef ana nugusa godhadhu waan ani godhi yoo sana ta'e gaarii. Garuu Abiyyi alatti Amaaraa fi Oromoo walitti dubbatee Abiyyiin kaasuu akka hin dandeenyedha kan Abiyyi godhu. Amaaraa fi Oromoon bakka Abiyyi hin jirretti wal ga'uu waliin dubbachuu hin danda'u. Akkasumas hin taane shanee Abiyyi ijaaretu Amaaraa ajjeesa, faannoo Abiyyi ijaaretu Oromoo ajjeesa. Akkaataa kanaan faannoo si ajjeese, shanee si ajjeese jedhameetu himama. Gara lamaaniinuu immoo kan ajjeesu ajjeesisaan Abiyyi Ahmad. Maaliifi namni wal ta'ee
yeroodhumaaf illee wal ta'ee Abiyyiin akka hin fonqolchine wanni Abiyyi dhagaa inni garagashu hedduudha. Sana keessa maal Oromoo fi Oromiyaa kan inni diiguudhaaf kutateef barcuma koorratti balaadha jedhee waan murteesseef miti. Barcuma Abiyyiif, niksinnaa Abiyyiif sabboonummaan Oromoo fayyadu. Sabboonummaan Oromoo dimokiraasii fida. Bilisummaa fida. Gabrummaa hundee buqqisa. Sabboonummaan Oromoo. Kanaaf sabboonummaa Oromoo diiguu sana booda immoo maqaa Oromoo balleessuu waa hunda godhe Dambidolloo maaloo wanni godhame wanni Gimbii eessatti wanni raawwatu hundisa Abiyyitu godhama. Konspirasii kanaan Oromootti cilee dibee maqaa Oromoo balleessee maqaa Woboo balleessee akkaataa kanaan akka namni tokko walitti hin dubbannes gochuu barbaadaa jira. Kanaaf inni guddaaf inni cimaan garuu Oromoon dachee ofii akka dhabu. Dachee wal dhabdeeti. Moodelli wal qaayitii dhiiga dhangalaasuu ittuma fufa. Hin dhaabbatu. Abadan hin dhaabbatu. Sanarra immoo darbee dhumni isaa garuu maanni? Dhumni waa kanaa maanni? Oromoon dadhabdee bakka Abiyyi akkuma barbaadde nu godhi. Akka jedhu barbaada. Akka feete nu godhi. Nurraa dhowwimee Abiyyi maaloo adaraa keedhee akka namni dhaqee Abiyyitti jilbeenfatudha kan barbaadamu. Sidee garra bakka nu wanniin godhin akka namni jedhu sila dubbatteetta. Namoonni meeqa gadi ara namni mataansa joonja'ee abbaa rakkootiin rakkoo furii jedhan. Nama rakkoo sana uumu itti yaadee xiinxalee pilaanii godhee karoorfatee kan nama Oromiyaa kana ciccireen balleessa jedhee moodela walqaayit fidee Oromiyaa irratti hojiirra ooshaa jiruun mootummaan dhaabuu qaba kana jedhee tokkuma nama nagaa gadi ba'ee yaada dubbata namni. Deemee ofii si ajjeeseetu isumaan immoo na baraare akka ta'etti godhaa biyya. Amma silkaan baatti giddugala Oromiyaatti misirroo gubanii ka'aniitu uummata walitti qabaniitu uummanni immoo maal jedha? Mootummaan nu qaqqabuu dadhabee mootummaa irraa komii qabna. Mootummaan keenya nu qaqqabuu qaba. Sana booda bulchaan aanaa, bulchaan gandaa, bulchaan godinaa amma booda nam tokko isin hin tuqxu. Uummanni keenya jedhanii ibsa baasanii VOA irratti interview kennu badhaqanii ofii isaanii gubaniitu san booda uummanni immoo dhufee isaanitti akka boo'u. Kana kaayyoon inni guddaan asiinis deemtu achiinis deemtu aanumatti bultaa. Akkanan si godhetti bultaa. Sammuu keessa anatu baatee deema, anatu ajajaa. Haala kanaanidha. Konspirasii kanaan Oromoof Oromiyaa diigee Oromoo jilbeenfachiisuudhaafidha. Wanni hundisa moodelli walqaayit kan nutti dhufaa jiru siin jedha ittaan.